Sayoomu maamilka wanto Oromoo yaadu kayoon waggaa dheeraa abdiin yeroo hedduu kan orma bariisa mabdii hanuu taate nurraa ibsi rabbii dukkaanti nuu gamtee. Obsine waa guddoo obsine akkamiin jallifna miidhamna haniyyine ajabaan dhugaa tokkummaa cimsine obsine waa guddoo obsine akkamiin jallifna miidhamna haniyyine ajabaan dhugaa tokkummaa cimsine. Doono awwaal cangamnu mimali barachuuf jarraanu qabu mimali dubbachuuf hidhannu tabe mimali jiraachuuf jireenya dhibe mimali keeroo ga'ii akka jirtuun jejjerii Oromiyaa nyaata marti diinoti dhaannu dura marsidirii jedhari meentu jiri mirga ofii abbatu eeysifata ormi sirraa nyaate dhuge booda si jeekkifata lallabaddu mee falmaddu biyya tantee gubaddu. Obsinume akkamiin obsina miidhamne keessa keenyatu mada goota kalee lubbuun isaanii tare yaadannaa usmayyoo fi eebbisa gumaa miti dhiiga isaanii deebisa seenaa qabaa aliyyee cirree qabaa dhabbatanii goota abbaa dombiriin dhukaasee xiyyaa hara buusesanii. Malee uumamteef gatiin jenne jara guyyaa irraan oolanii du'aan boqotu dura. Obsine waa guddoo obsine akkamiin jallifna miidhamna haniyyine ajabaan dhugaa tokkummaa cimsine obsine waa guddoo obsine akkamiin jallifna miidhamna haniyyine ajabaan dhugaa tokkummaa cimsine. Doono awwaal cangamnu mimali barachuuf jarraanu qabu mimali
dubbachuuf hidhannu tabe maali maali jiraachuuf jireenya dhibe maali maali.